boqonnaa 15 irratti immoo waan tokko haasofne. Saamu'eel Saa'oliin wanta walitti dubbatanidha kan ibsu. Jechuun kallattii kenneef Waaqayyo wajjin akkamitti jiraachuu akka qabu. Saamu'eelin Saa'olin haala hundaa'u kan isa dibe sun jechuudha. Kan Saa'ol akka Saamu'eel jechuun hawaasitti maatii Waaqayyoo kun waan keessanis sirriitti hin dhageechuu jedhee yaada. Nama luba akkasumas nama mul'ata dubbatudha. Inni kun Saamu'eelin eenyu Saa'olin gorsaa jira. Bakkee kanatti kan dubbachaa jiru jechuudha. በሕዝቡ በእስራኤል ላይ ንጉሥ እንድትሆን እቀባ ዘንድ እግዚአብሔር ላከኝ። waaqayyotu uummata Israa'el irratti akka dibamtu ergaa naaf laate na ergee jedha. Ammallee jecha waaqayyoon dhaga'i jedha. Jecha waaqayyoon dhaga'i sirriitti jabeessa jira. Adeemsa isaa waan laaleef jechuudha. Lapheen isaa akkam akka ta'e iddoo baay'eetti ofii isaatiif wantoota odoo marii tokko taasisee calliseetuma wanti inni dalagaa ture waan jiruuf waan akkana wannoo jedhu. Kanaaf Waaqni hoomaa yookiin immoo የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል akkana jedha. Gibxii keessaa waan kana ilaallee jirraa miti maatii Waaqayyoo moo alaayyeenan? Boqonnaa keessatti ilaallee miti faanu. No, jammarree raawwanne. Gibxii keessaa uummata Israa'el baasee Musee fi Yaaqoob fuuldura Fara'oon fuuldura akka dhaabbatan kan isaan naannoo jedhe boqonnaa 13 bakka kanatti isuma deebiseeti wal fakkaata. እስራኤልን ከግብጽ ባወጣ ጊዜ አማሌቅ በመንገድ እየተቃወመ ያደረገበትን እበቀላለሁ jechuun Amaaleqoonni Israa'el irratti yeroo gara Kana'aan seenuudhaaf deeman isa saniin dagalatti kaasu. Ammallee dhageetii Amaaleqeen rukutii. Kanaaf waan qaban hundumaayyuu balleessi jedhaan. Maaliif diina uummata Israa'el diina Waaqayyoo irratti የሚዘባበቱ ስለነበረ ነው። በእግዚአብሔር ላይ ይዘባበታሉ። Waaqayyoon irratti uummata waaqummaa isaa hin amanne argitanii jirtan Saa'ol eenyu Gooliyaad jechuudha. Gooliyaad eessa waaqni Israa'el jechaa ture inni? Eessa shaampiyooniin Israa'el jechaa ture? Shaampiyoon achi Daawit yeroo dhufu shaampiyoon Israa'el jedhanii ta'uu itti kolfan jechuun shaampiyoonii jechuun hundumaayyuu mo'atee kan hundumarraayyuu olaanaa ta'ee lolaan tokkoffaa ta'e jechuudha shaampiyoonii yeroo sanitti lolaaf jechuudha. Garuu dorgomaa jechuudha gara biraatiin yoo kaasne shaampiyoon ማለት ነው ስንል dorgommii tokko dorgomee moo'ee kan wannoo jedhe fakkeenyaaf የዓለም አትሌቲክስ ሻምፒዮና ላይ ስንል በ10 ሺህ ሜትር ከላይ አንደኛ ወጣ። ስለዚህ የ10 ሺህ ሜትር የዓለም ሻምፒዮና ሻምፒዮን ነው ይባላል። ናኒ ሞዋቲ ሱን jechuudha. Kanaaf Daawitiin akkasitti qoosaa ture. Shaampiyoonii Israa'el jechaanii ture jechuudha Gooliyaad. Fiilmiidhaan arginee jirraa mitiire? Ayitana waan. Kanaaf dubartootas dhiiras hunduma isaaniituyyuu balleessi jedhee fassama aatfaa አትማራቸው ይላል። ወንዱና ሴቱን ብላቴናዎቹን ሕፃኑን በሬውን በጉንም ግመሉንም አህያውንም ግደል ነው የሚለው። ይህንን እንትና ነው ያዘዘው ሳሙኤልቱ ዋናው jechaa ture. Maaliif lakkoofsa lamarratti maal jedha? የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል እስራኤል ከግብጽ በወጣ ጊዜ አማሌቅ ይላል በመንገድ እየተቃወመ ያደረገበትን እበቀላለሁ። እግዚአብሔር ነው የሚበቀለው። waaqayyoot dubbachaa jira. Haaloon ba'aa jedha. Maaliif uummata Israa'el irratti dararaa geessisee ture waan ta'eef yeroo Gibxi irraa gara Kana'aan deemaa turanitti jechuudha. Eenyu Amaaleqaawiyaan. Amaaleqaawiyaan jechuun ijoollee Amaaleq. Ijoollee eenyu jennee jirra? Ijoollee Amaaleqoonni kun. Ijoollee Esaawu. Miti?
እንደዛ አይደለ ያልነው? ረሳችሁ? አዎ በርሲስ አየን ሞዓባውያanota yeroo kaasnu, Amoonaawyaanota yeroo kaasnu, ijoollee eenyu jennee achitti kaasneerra. Kanas diinota Israa'el keessaa, diinota Israa'eliin rakkisaa turan keessaa isaan tokko jennee miti Amaaleqoon? Yaa እንደዛ እንድታስታውሱ ነው። akkasitti sinii galaa jira kuuwwan masarat faanuu faanuu አበበች አላችሁ? ኦኬ ሙዬን እንጅርቴ እሺ jala jirti. እሺ sirriitti qabadhaa. እሺ sirriitti dhaggeeffadhaa. Sirriitti qabadhaa. እሺ eebbifamaa. እና Amaaleqoota jechuun, Mo'aabaawyaanota jechuun, Amoonaawyaanota jechuun diinota Israa'el. Garuu foonummaadhaan akka har'aatitti yeroo dhaabbannee ilaalle zariidha. Zarii jennaa mitiire gosa yookiin naannoodha. Karaa kamiitiin gosa? Akka kallattiidhaan karaa abbaatiin, karaa obboleewwaniitiin osoo hin ta'in ijoollee durbii akkas akka jechuuti. Ijoollee durbii fakkeenyaaf Amoonaawyaanotaa fi Mo'aabaawyaanota yoo kan laallu ta'e ijoollee Looti jechuudha. Loot immoo eenyu Abrahaam abbeera ta'aaf jechuudha. Na akkaataa saniitiin irra deddeebi'aati dhaggeeffadhaa barbaadnu jedhaa. ከዛ በኋላ በሌሲ jedheen maaliif haloo baata waan ta'eef jechuudha Waaqayyo. Haloo takka haloo waan jedhe san Waaqayyoon waan jedhu. Kan ammoo mootii Minaasee isaa saffaa ni ilaalla jechuudha. Achirratti ni yaadanna. Kanaafuu Saa'ol kana yeroo itti dubbatamu, Saamu'eel yeroo kana Saa'olitti himu, Saa'ol uummata Gelgelaatti waame. Gelgelaatti waame. Nama 200,000 miiltoo waraanaa 200,000 egeranyaa kan miilaan deeman jechuudha. Isaan san qopheessee Yihuudaa irraa illee bakka bakkaa walitti fidee ture jechuudha. Saniin booda karaa kallattiidhaan karaa eessaa dhaqe? Gara magaalaa Amaaleqaawyaanotaa dhaqe. Achi dhaqee ture garas guutumaan guutuutti gara magaalaatti seenuudhaan duratti sulula keessa ሸለቆ ውስጥ ተደበቀ ነው የሚለው lakkoofsa 5 irratti. ሳኦልም ወደ አማሌቅ ከተማ ወጣ በሸለቆም ውስጥ ተደበቀ ይላል። ከዛ በኋላ ቄናውያንን ተነስታችሁ ሂዱ፣ ከግብጽ በወጡ ጊዜ ለእስራኤል ልጆች ቸርነት አድርጋችኋልና ከአማሌቅ ጋር እንዳላጠፋቸው ከመካከላችሁ ውረዱ አሏቸው ይላል። ላላ ኡመተ ከነገርተኒ የሮ አቺ እስራኤል አቺ ኬሳን የሮ ደርበኒ ፊ የሮ ከረከነአን ሴነን ኡመኒ ወይ ጎስኒ ወይ እስራኤሊፍ ዋን ጋሪ ከን ጎዳን ni jiran ture. Qeenaawyaanota jedhaman namoonni sun jechuudha. Kanaafuu keessa baati deemaa yeroon Amaaleqaawyaanota balleessu akka wajjin sin balleessineef እንግዲህ እግዚአብሔር አብሮ ስላለ ነው ቸርነት ያደርግላቸዋል። ምክንያቱም ኡመተ ሳሰን kan gargaaraa turan fakkeenyaaf Ra'aabin maayet እንችላለን. Ra'aab ilaaluu ture dandeenya. Ra'aab waan gaarii waan hojjettee turteef wajjin hin banne yeroo Iyaarikoon barbaduuftu. Ra'aab wajjin hin banne ለምን ቸርነትን አድርጋለችና። kanaaf keessaa baati deemaa keessaa baay'ee. ከዛ እነሱም ወጡ ሄዱ። ቄናውያኖonni keessaa ba'anii too hin deemanii achi akkuma jiruun irratti lafa dha'e jechuun waraanni isaa jechuudha Saa'ol. eenyu irratti? Amaaleqaawyaanota. ከኤውላት ጀምሮ በግብጽ ፊት እስካለችው እስከ ሱር ድረስ መታቸው ይላል። ሩኩቴ አንድም የእግዚአብሔር በቀል ስለነበረበት ኡመተ እስራኤልን ባየ ደረራ ቱረን ዋን ta'eef ደረሩ ቆፎ ሰው እንተይን የእግዚአብሔርን ክብር በህዝቡ ላይ ስላልገለጹ ስላላመኑ ዋን ፍደኔፍ ከበጀ ዋቀዩ jechuudha. sababa saniitiin Amaaleqaawyaanonni rukutan jechuudha. Rukutaman እስከ ሱር ድረስ ይላል። ከኤውላጥ ጀምሮ ኤውላጥ ያው kana irratti wal manjirina hanga dacheedha jechuun iddoo maqaa iddoodhaaf kennameedha.
hanga achiititti isaan rukutee jedha. Nugusa Aagaan kan jedhu kitaaba faaruu keessatti boqonnaa meeqa irratti akka ta'e yaadadhu. Kan isaan balleesse jedhee ta'e qulqulluun Daawit isa kana ni kaasa. እና የአማሌቅን ንጉስ አጋን በሕይወቱ ማረከው ይላል። ሞቲ ብየ ከና ሞቲ አማሌቅ ቦጂዳን አኖ ጀዴ ኡመኒስ ባዬ ኢሳን በሌስ ይላል። ህዝቡም ሁሉ በሰይፍ ስለት ፈጽሞ አጠፏቸው። የትኛው ህዝብ ነው የትኛውን ያጠፋው? ኡመተ ከምቱ ከን በሌስ እስራኤሎተቱ አማሌቃውያኖት በሌስ ቦጂን ሞቲን አማሌቃውያን ሱኒስ ኒ ቦጂአሜ ጀ ነገር ግን ሳኦልና ህዝቡ ለአግ ለተመረጡትም በጎችና በሬዎች ለሰቡትም ጥጆች ጠቦቶች ለመልካሞቹም ሁሉ ራሩላቸው ይላል። አገርተኒ ምን ሊመጣ ነው እንግዲህ ማል ትርፉ ዳፍዴማ ይሄ ኃጢአት ነው ኃጢአት አይደለም? እግዚአብሔር ቤተሰቦች አላችሁ ጅርቱይ Jirra barsiisa. maalan jedhee amma Yaa warreen achi keessa jiranii Amaaleqoota balleessuudhaaf waan jiruuf mootichi Saa'ol warreen kun warreen gizee san Israa'elootaaf gaarii godhan achi keessa akka ba'anii fi akka isaan wajjin hin dhaamnedha. ጎበዝ hin qabatta dhugaa tiisallaan jechuun እሺ መሰረት ኧረ ተው መሰረት አያንቱ እሺ ጅረ ጀቲ ሜ ሀሳውዳፍ ቶሎ ሲቲ ሀሳውዳ ስትቶሉ መሰረት ውዴ namni isinitti ትዕግስት አፎሚyaa fi faanuudhaan alatti kan haasa'uudhaaf isinitti tolu mootii kaasaa ቶሎ በሏ። እሺ ውዴ አያንቱን illee tola አበበችስ itti tola gaariidha. እሺ amma አበበች mee irra naa deebii waan nama hanga ammaatitti jedhe kana sagalee xiqqiyuu ishii dabale xiqqiyuu ishii Amabiyaatota kanatu Israa'eloota irratti jechuusaati. እሺ Yeroo lola irratti kaasanitti amabiyaatota kanatu Israa'eloota irratti እሺ itti fufi rakkoon qabu ila dhugaa se'a takkitti ishee akka hin sodaanne adara. Ani amma kanan barbaadu maa inni ልክ akka ትዕግስት amma ዋናው jette san ልክ እንደዛ እንድታወሩ ነው የምፈልገው። ከናፍ ጭሙ akka qabdaniif እንድትጠናክሩ ነው አደራ። ሌላ ነገር አይደለም። itti fufi amabiyaatonni yeroo isaan irratti mormii kaasan irratti Israa'eloonni akka mo'ataniif kana godhisiise jechuudha. እሺ አያንቱ Tola barsiisa. itti fufi mee waan nama Dha'icha yeroo biyya Israa'eloota balleessuudhaaf ka'etti achi keessaa warri waan gaarii Waaqayyoof godhanii uummata Israa'el san keessaa Qeeniyaanota kan jedhaman isaan akka keessaa ba'anii fi isaan abboome. kaan illee haga maatti kanaa somni illee haasa'uu dandeechanii bar rakkoon qabu. Eshi wuddee
Amaalfonni yeroo waraanni Saa'ol irratti kufutti nama achi keessa kan jiran kan Waaqayyotti amanan akka keessa akka waan Wanti nu hubadhe maal akka ta'e beektanii amma maatii Waaqayyoo mana እንደተረዳው ታውቃላችሁ ቲጂ xiqqoo kan fuulduratti tarkaanfatee fi jechi kitaaba qulqulluu keessatti jiru kan yoosuma galuu fi ትንሽ ደግሞ kan ifa hin taaneef akkasitti jira garee kanarra jechuudha. Kanaaf hin beeku akkamitti akka wal simsiisnu ማለት በጣም የሚገባው አለ እንደገና ደግሞ jechoonni jechoota adda addaa kan Ibraayistii irraa dhufe kallattiidhaan kan Ingiliffaa hiikame gara Amaariffaatti jechoonni kun dafameetu hin qabamuuf jechuudha. Yeenni taradichaa እና kanaaf irra deebi'uu sukkuumuu waan akkasii barbaada. Kana keessatti tokko xiraatiin abbaatillee immoo baay'ee barbaachisaadha. Dubbisuu jechuudha. Asirratti yoo irra deebisnee dubbisne seenaa saniin qabanna. Yoo hin taane ta'e jechoonni dafanii nuun qabaman amma jechoota baay'ee isaa waan jennu yoo shaakallu waan ta'eef ayyaasuልን ስለዚህ አንገን danda'een ani hin jarjaru yeroo dubbadhullee jecha takka takkaan dubbachuudhaaf nan yaala. Na hanga danda'ameen wal simtanii to'ee akka deemtan wal madaaltanii akka deemtan kana wannoo jedhaa isinillee immoo xiraatii keessan shaakalli keessanitti dabalaa. Seerota maalaa gana ብዙ ሰው እኮ ነው ከስር ያለው ባየቱ ጀለ ጅራ ማቲ ዋቀዩ ብዙ ሰው ከስር አለ አስገቡ። እሺ የኙ ፋኑ ጅርታይ ፋኑ ደማስቆ ጀሮ የበርሲሳ namoonni yeroo bakka duwwaa ta'e baay'eetu jala jira waan ta'eef gaachi እሺ በርሲሳላን ነው ኔትወርክ ሳይት irraa darba waan biraati miti. Kanaaf Amaaleqaawiyaanota jechuun diinota Israa'el kan Kana'aan dachee Kana'aan jechuun yaa'u dachee dammaa fi aannan jechuun badhaatuu Waaqayyoon kan badhaase kan eebbise jechuudha. Malee dammaa fi aannan irra dhangala'aa jechuun miti tabaarrakach ምድር ለማለት ነው። ይሄን ለማጠየቅ ነው። gama biraatiin tasfaayituu ምድር dachee abdii Waaqayyoon dachee abboota keetiif kenne jedheetu akkaataa saniitiin waadaa galeefi ture waan ta'eef naannoo san kan marsan keessaa jechuudha. Diinota keessaa isaan tokkodha Amaaleqaawiyaanota jechuun Amaaleqota jedhanii kuuwwan illee jiran kan yeroo darbe kaasne jechuudha. Isaa san eenyututti erge Waaqayyoon haaloon ba'aa jedheen eenyudhaan Saa'oliin karaa eenyutiin karaa Saamu'eelitiin. Saamu'eel laala. Saamu'eeli luba akkasumas mul'ata himaa yookiin mul'ata ilaalaa mootii Saa'ol jedhamu kana dibata dibeedha. Dibata mootummaa, dibata hafuura qulqulluu qabu jechuudha. Kanaaf Waaqayyoon karaa Saamu'eeliin dhaqee to'ee Saa'oliin maal jedheen rukutii homaa hin hambisin daa'ima isaanii ijoollee isaanii maal isaanii. Maaliif jennaan yeroo Israa'eloonni Gibxiidhaa ba'an san waan baay'ee dararaa baay'ee Israa'elaawyaanota irratti raawwatanii jiran waan ta'eef. Kanaafuu ani haaloon ba'aa jedha Waaqayyoon jechuudha. Maaliif wanti isaan godhan gaarii hin turre waan ta'eef jechuudha. Achi maal godhe jedha Saa'ol. Saa'ol waan nagargin jedha laala lakkoofsa 9 irratti ስሙ በደንብ ሳሙኤል ርጉት jedheen jira. Homaa hin hambisinii ምንም አታስቀር ብሎታል። ይኸውላችሁ lakkoofsa 3 irratti አሁንም ይላል የሰራዊት ጌታ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል waaqni samiirraa waaqni ergamtootaa waaqni uumamaa
kan uumama uumee jechuudha. Akkana jedha. Israa'el Gibxii irraa yeroon baasuu Gibxii keessaa yeroon baasu karaa irratti akkamitti akka Waaqayyoon morme uummata Waaqayyoon akkamitti akka morme ni beeka. Amaaleq akkamitti akka morme jechuudha. Ni yaadatama. Kanaaf isaan kana haloon isaan ba'aa jira. Waaqayyootu jechaa jira laala. Ammallee deemiti rukuti jedheen. አሁንም ሂድና አማሌቅን ምታ ጠቂት ሩኩቲ jedheen Waaqayyoon Saamu'eelin erge. Yallaachooንም ሁሉ ፈጽመ አጥፋ waan qaban hunduma isaatuyyuu balleessi jedheen. ከዛ lakkoofsa 9 irratti maal jedhan? Nagar ግን haa ta'uti Saa'olii fi uummanni mootii Agaag jechuun mootii Amaaleq mootii booji'ameedha mootiin kun. Mootii Amaaleq kan booji'ameedha mootiin Agaag jedhama. Qotiyyoota, hoolota akkasumas horiiwwan beelladoota sirriitti furdatan kan cooman ለተመረጡት በጎችና በሬዎች ለሰቡትም ጥጆችና ጠቦቶች ለመልካሞቹ ሁሉ ራሩላቸው ይላል። ራሩላቸው jechuun hinnaaniif jedha. hinnaaniif sirriitti qabadhaa. ፈጽሞም ሊያጠፏቸው አልወደዱም። ፈጽሞ አገርተኒ ፋላ ወሊት ጠየቁ። ፈጽሞ ሊያጠፏቸውም አልወደዱም። ነገር ግን ምናምንቴና የተናቀውን ሁሉ ፈጽሞ አጠፉ። ዋን እንጣም ነገሩ ጋሪ ኢሳ ወንተ ጋሪ ተኤ fakkeenyaaf boojii keessatti yeroo waraanni uumame qabeenya baankii haa ta'u waan biraa waan akkasii jechuudha. Warqiitti qabeenya warqee naamna kana bakkee argatanitti haa fudhadhu jechuurraa fudhatanii ta'ee deemuu jechuudha. Waaqayyoon garuu balleessi jedheeni jedha. Raarrullaachoo ፈጽሞም አጠፏቸው waan hin taane balleessanii gaariidhaaf garuu naanii maal gochuudhaaf ሊወስዱ ለሆዳቸው ሊያረጉ ለማድረግ የእግዚአብሔርም ቃል ይላል 10:11 ይችላል ቃል ሳኦል እኔን ከመከተል ተመልሷልና ይላል። አያችሁ አነ ሆርዶፉራ ዴቢኤ ጅራ ጀመረ ሳኦል አይታችኋል። ለምንድን ነው እንደዚህ ያለው? የእግዚአብሔርም ቃል ሳኦል እኔን ከመከተል ተመልሷልና ትእዛዜንም አልፈጸመምና ሳኦልስ ለኮፍታ 10:11 jechi waaqayyootis jedha. Saa'ol ana hordofuurraa deebi'ee jira, garagaree jira, duubatti jedhee jira. Ajaja kootillee hin raawwanne ስለ ነገስታቱም ተጸጸቱ ብሎ ወደ ሳሙኤል መጣ ይላል። ነንጋቤ balleessurraa jechuudha. Gartanii nangaabbee ይላል መጣ ወደ ሳሙኤል። ሳሙኤልም ተቆጣ ይላል። ሳሙኤልillee maal ta'e irlolee maaliif akkana goote? እንግዲህ እግዚአብሔር ትእዛዝ ነው። ተቆጣ። ሌሊቱን ሁሉ ወደ እግዚአብሔር ጮኸ። አልካን ጉቶ ይችላል። ሳሙኤልን በነጋ ሳኦልን ለመገናኘት ማለደ። ሳኦልም ወደ ቄርሜሎስ መጣ። እነሆም የመታሰቢያ አምድ ባቆመ ጊዜ ዞሮ አለፈ። ወደ ጌልጌላም ወረደ የሚል ወሬ ለሳሙኤል ደረሰለት ይላል። ሳሙኤልም ወደ ሳኦል መጣ። ሳኦልም አንተ ለእግዚአብሔር የተባረክ ሁን፣ እግዚአብሔርን ትእዛዝ ፈጽሜያለሁ አለው። waaqayyoodhaaf kan eebbifame ta'e jechuun yaw armaan olitti dubbatee jira. Waaqayyoodhaaf kan ajajamtu ta'e jennaan waaqayyoodhaaf ajajamee jira jedha. Saamu'eel deebisee ta'e maal jedhe? Yeroo akkana jedhuun waaqayyoodhaaf ajajame lakkii silaw waaqayyoodhaaf ajajamee jira jedhaan. Saa'oltu jedhaan deebisee ta'e. Yeroo jedhuun maal jedheen lakkoofsa 14 irratti Saamu'eel sagaleen gurra kootiin dhaga'u kun sagaleen hoolotaa, sagaleen qotiyyootaa maa inni baroonni kun maa inni baroode jedhama miti sangaan baroode qotiyyoon baroode leenci baroode jedhama. ይህ በጆሮዬ የምሰማው የበጎች ጩኸትና የበሬዎች ግሳት ምንድን ነው አለው ነው የሚለው።
maa inni reeyii jedheen. ሳኦልስ deebisee maal jedhe? ህዝቡ ለአምላክ ለእግዚአብሔር የሰዋኋቸው ዘንድ መልካሞቹን በጎችና በሬዎች አድነዋቸዋል፣ ከአማሌቃውያንም አምጥተዋቸዋል፣ የቀሩትንም ፈጽሞ አጠፋን አለው jedha. Laala agartanii waan inni jedhee hin hambisin jedheeni saniin booda raawwadde jedhaani seera waaqayyoo eegi jennaani seera waaqayyoon akkamitti akka isa ajaje hin beekama. Achi maa inni sagaleen dhaga'u kunillee maa inni reeyii jennaan inni qotiyyoota gaggaarii waaqayyoodhaaf wareega goona jennee achi keessaa filannee finnee dhufne. Kaan garuu balleessinee jirraa jedha. Gudiidha. Gudiidha dhugaa. ይገርማል እኮ በጣም የሰው ልጅ እውነት ጉዲዳ በጣም ጉድ ነው። አይገርም? አጥፋ እያለው ምን አይነት ንጉስ እንደሆነ ማለት ነው። ሞቲ አከሚ ያከረ ኦዱማ ሲን ቲሙ አሲን ጉራን እንገላስ አጥፋ እግዚአብሔር እኮ ነው እያለ ያለው ዋቀዮት ይቻን እንጂ እበቀላቸዋለሁ፣ ጥሩ አይደሉም፣ ህዝቤን አሰቃይተዋል፣ የኔን ስም በእነሱ አላከበሩም ጅኔኒ ዋቀዮን ኢቲ ኤርጌ ሰኒን ቦዳ እኒሞ በቃ ዋንን ጅሬሰን ራቋቸው መሸራረፍ ማለት ነው። ለእግዚአብሔር አለመታዘዝ ነው። ባይዘው ወንት ያከና የእግዚአብሔርን ቃል አለማክበር የካህናትን ቃል ከነከነ ጎድ የሆነ ማንጀዳል እንደ ቀላል ነገር እንደ ትንሽ ነገር እንተዋለን። ዋና ከዚህ የሆነ ቀላል አድርገን ማለፍ አክዝ ጎዴ ሳሙኤል ጀቹ ከዛ ሳኦ ማል ጀሬኒ waaqayyoodhaaf wareegna jennee qotiyyootaa fi qotiyyoota gaggaarii hoolota gaggaarii hambisne jedheen. ሳሙኤልም ሳኦልን ቆይ እግዚአብሔር ዛሬ ሌሊት የነገረኝን ልንገርህ አለው። እርሱም ተናገር አለው ይላል። ሳሙኤልም አለ በዓይንህ ምንም ታናሽ ብትሆን ለእስራኤል ነገዶች አለቃ አልሆንህምን? አቲ uummata Israa'el keessaa yookiin immoo gosa keessaa xiqqaa taatullee uummata Israa'eliif olaanaa hin taane, dursaa hin taane, gaggeessaa hin taaneef jedhe. እግዚአብሔርም በእስራኤል ላይ ንጉሥ ትሆን ዘንድ ቀባህ፣ እስራኤል irratti akka mootii taatuuf si dibee ture ቀባህ። እግዚአብሔርም ሄደ ኃጢአተኞችን አማሌቃውያንን አያችሁ፣ ኃጢአተኞቹን warroota cubbamtoota amaaleqaawiyaan dhaqiitii gonka balleessi hanga badanittis waraanii jedheetu karaa isaati irratti daandii isaati irratti si ergee ላከ ይላል። እግዚአብሔርም ሄደህ ኃጢአተኞቹን አማሌቃውያንን ፈጽመ አጥፋቸው እስኪጠፉም ድረስ ውጋቸው ብሎ በመንገድ ላከ። ለምርኮ ሳስተ ለምን የእግዚአብሔርን ቃል አልሰማህም? ማልዳፍ ቦጂዳፊ ጋጋው ማን ጀነማቲ ዋቀዩ መጓጓት ምን ላይ ይባላል? እንጂ ጓጓ እንጀርጀሬ ኦሮሞኛ ደነ እንጀርጀሬ ጋጋኤ Gugguttii qaba jechuudha. Gugguttii qaba. Hin gogga'e. Guggutiidhaan. ጉጉቲን ማይንረ ሐዊ Hawwii jechuudha. Hin hawwee. waaqayyoon balleessi yeroo siin jedhu jireenya lakkoofsa 19 irratti ati garuu boojii keessa nibrata fudhatamutu jira, waan baay'ee fudhatamutu jira, isa saniif hin hawwitee jedheen. ለምን የእግዚአብሔርን ቃል አልሰማህም? ከነ ጎቹ ኬቲኒስ ማሊፍ ጀቸ ዋቀዮ ሂን ኤግኔ አጀጀ ዋቀዮ ማሊፍ ሂን ኤግኔ ማሊዳፍ እንግዲህ ክፋትም ነው ኃጢአትም ነው። አያችሁ ማሊፍ ዴቪዴ ማል ጀደኒ ማሊፍ ዋቀዮን ፎልዱረቲ ዋን ሀማ ሆጀቴ ይላል። ለምን ለምርኮ ሳስተህ ለምን የእግዚአብሔርን ቃል አልሰማህም? ለምንስ በእግዚአብሔር ፊት ክፉ አደረግ አለው። ዋቀዮን ፎልዱረቲ አከሚቲ ዋን ሀማ ጎቴ ሳኦልም ሳሙኤልን ዴቪሴ ተወይነዋል። የእግዚአብሔር በጣም ነገር ለኮሰ ዲግደመረት ማለት የእግዚአብሔር ቃል ሰምቻለሁኝ ዋፍ ደፊዲ አይነት ነገር ነው። አይ ነገር ይጅ እንደዚህ አይነት ሰዎች አሉ። ማርያም
Oduma itti himtu yookiin tuffii yookiin waa boo'ichi dhiisachi. Akkana goonee jirra malkaa. Yoo nissaa abbaatu matta'u akkana goonee biloo gissaa si garsiisu yeroo lolan. Lola san maal natti dubbata maalan balleessee qoyi ምናምን ነገር የሚሉ ይኖራሉ። ትክክለኛ እንትን ማለት እያለው ላላ ገርታኝ ቱፊ አይነት ነገር የእግዚአብሔርን ቃል ሰምቻለሁ አለ ሳሙኤል። እንትና ሳኦል ዴቪሴቶች ሳሙኤል የሮ ከነ መራ እቲ ወን ነገር ማልዳፍ ቦጂዳፍ ሀዊቴ ቦጂዳፍ ማሊፍ ሀዊቴ ማሊፍ ሃፎፍቴ ቦጂዳፍ ማሊፍ ሃፎፍቴ ማሊፍ waaqayyoon fuulduratti samaa raawwatte jennaanin saa'olim saamu'eelin deebisee to'i maal jedheen saa'ol jechuudha jecha waaqayyoo dhaga'eera. Ayyaachuu lakkoofsa 20 irratti እግዚአብሔርን በላከኝ መንገድ ሄጃለሁ። አሁን ማል ጀተኒ እንደዚህ አይነት ሰው ምንድን ነው የምትሉት? ሜቲጂ ማል ጀታና ማከና ምንድን ነው እስቲ አያናድድም? ኧረ baay'ee nama aarsaa barsiisaa waaqayyo akkanatti tizaazii guddaa odeeffannoo garagalee akka namaatitti kan waaqayyoon marra'uu heda baay'ee waaqayyo nama baasu xigaabiidha. Waaqayyo harka keessa sira galcheef bakka yaa'u gimmaasha fixe kan of fudhadhe maaltu dhufaadha amma dhuman. እንደዛ ነው አፎሚያ አፎሚያ ዳሽላ ኮቴጅን ጀት ወርሲስ አይገርም? በጣም ይገርማል። እንደዚህ አይነት ሰዎች ቢገጥማችሁ ምን ይገርማል እኮ namni kana mana waaqayyoo keessatti የሆነ ትዕቢተኛ ዲያቆን ወይንም nama ወይ በቃ nama tajaajilaa ወይ nama ይሙደታ ዱጋ በጣም ልቡ ያበጠ ሰው ማለት ነው። ትዕቢተኛ የሆነ ሰው ቀጥታ እግዚአብሔር እንኳን ቢያናግረው ለእግዚአብሔር የማይታዘዝ ከለቲዳ እና ሜላላ ዴቪን ዴቪስ ከነመረ ትዱበቴ ተወየቹዳ ሳኦልም ሳሙኤልን የእግዚአብሔርን ቃል ሰምቻለሁ ጀቸ ዋቀዮ ደገየ ጅራ ከራ ዳንዲ ዋቀዮን ነኤርጌንሌ ዴሜ ጅራ ሞቲ አማሌቅ አጋግንሌ ፊዴ ጅራ አማሌቃውያን ነተሌ ጉቱማን ጉቱት በሌሴ ጅራ አቺ ዴቪሴ ማል ጅራ ህዝቡ ግን ለአምላክ ለእግዚአብሔር በገልግላ ይሰዋ ዘንድ ከእርሙ የተመረጡትን በጎችና በሬዎች ከምርኮ ወሰዱ አለው። ፍደተን ጀደ ገሩ እረስት ሙማን ጀደ ሳሙኤል ፊ ኡመን ጀደ ሳሙኤል ፊ ኡመን ዋን ጋሪ ኬሳ ፍደተን ጀደ ገረ ኡመታቲ ቀቡ ጀልቀበ መስሩ ማዩ ጀቹ ሳሙኤል ሌ ደምሴ ቶይ ማን ጀደ ለቆስ ዲግደም ይለመረጥ በውኑ የእግዚአብሔርን ቃል በመስማት ደስ እንደሚለው እግዚአብሔር በሚቃጠልና ጀቻ ዋቀዮ ደገው ጫላ ዋቀዮን እሺ ጀዴቶ ይተስኒፊታ በሚቃጠልና በሚታረድ መስዋዕት ደስ ይለዋልን? እነሆ መታዘዝ ከመስዋዕት ማድመጥም የአውራ በግ ስብ ከማቅረብ ይበልጣል። የራሜ ከና ብዙ ጊዜ ይወራል። ከነ ሰምት ድባት አሜካን እስቲ ተናገሪ ትይ Irra nu deemee barsiisa. Ifama ta'e ni ዳኮስ ዲግደም ለማካን dubbicha amma dubbattan irra na deemee barsiisa. Ifa wajjin keenya. ሰር ማጅ ለስቲ በካት ዴቢስናኒ ፊ አኒ bakka waan hundaayyuu balleessa jira. Waan balleessisnaan jetti balleessa jira. Garuu uummanni immoo wanta wareegaaf ta'u keessaa fuudhe keessaa fidee jedhee to'i itti deebise Saamu'eelitti jechuudha. Saamu'eel deebisee to'i maal jedheeni dhugumatti jedheen jecha Waaqayyoo dhaga'uurra Waaqayyoon waan gubatuu fi waan qalamu wareega aarsaa gubatuu fi aarsaa qalamu waan gammadu sitti fakkaata yookiin immoo hin gammadaa kinoo jedheen kinoo ajajamuun aarsaa dhaga'uunis cooma yookiin immoo aarsaa hoolaa dhiyeessurra
Ah, ni caalaa jedheeni jedha. Mattaawusas kan maswaayitii balxaalle an jedhu jecha kanaa baay'inaan hin dhageenye. Dhugaadha barsiisaa. Jechi kun asirratti naa dhufe. Eessuun jecha sani kaasii gaana mala. Ayyaachuu bakka Baaxaan kanatti. baaxaan baaxaan. Baaxaan. እና ወንድ ጎቴ ጋር የምትሄድ ከዛ 23 አመፀኝነት እንደ መዋርተኝነት ኃጢአት እልከኝነትም ይላል ጣዖታትን ተራፊንም እንደ ማምለክ ነው ይላል። እልከኝነት ይልክ ይገባ በቃ ዝም ብሎ እልክ አይነት ነገር ማለት ነው። ሞኝነት የእግዚአብሔርም ቃል ንቅሃልና ለኮሰ ዲግደሚ ሰድረቲ ጀቻ ዋቀዮ ቱፈቴ ጅርታቲ ዋን ኦልማን ኦዲት ድበነ ኪኖ እዚህ ጋር ግልጽ አድርጎ አስቀመጠው። ንቅሃልና እግዚአብሔር ንጉስ እንዳትሆን ናቀ። ሞቲ አካ ሂንታኔ ሲቱፈቴ ጀዴን ዋቀዮ ማሊፍ ጀቻ ዋቀዮ ቱፈቴ ጅርተ አቺዮ ሳኦልም ሳሙኤልን ህዝቡን ስለፈራሁ ummata waan sodaadheef ቃላቸውንም ስለሰማው jecha isaaniitis waan dhageef የእግዚአብሔርን ትእዛዝና የአንተን ቃል በመተላለፍ በድያለሁ። አማ ደጋ ዮኪን ኢሞ አማ itti dhaga'ama. አሁን ነው የሚነቃው ገና አመሪ ባቃ ummata waan sodaadheef እንደዚህ አይነት ሰው ምንድን ነው የሚባለው? እንደዚህ አይነት ሰው gaafii har'aa miti kan qabnu har'a barnoota qofaadha. Obboleettii teenya hawwi guyyaan gaafii boruudha kanarratti jechuudha. Waan biraati irratti yeroo baay'ee maatii waaqayyoo maal ayyaada isinitti fakkaate dhumarratti dubbanna akka yeroo keenya nu harkaa waan hin jenneef. Kanaafuu ati waan ajajji raawwachuu dhabuu kiyyaan ummata waan sodaadheef ከእግዚአብሔር ይልቅ waaqayyoon caalaa nama kan sodaatan fuula namaa kan laalan namoonni akkanaa ni jiru. Tajaajiltoonni akkanaa በተለይ tajaajiltoota bakkee gurguddaa jiru yookiin qaama wayii gammachiisuudhaaf jecha mana waaqayyoo kan በደላ irraan geessisan እንደዚህ አይነት ሰዎች ይኖራሉ። isaan keessaa tokko egaa Saa'ol irraa wanti baratamu isa kanaadha. ከናፍ በደላ raawwadhee jira jedhaan. አሁንም እባክህ ኃጢአቴን ይቅር በለኝ ጭቡ እኮ ዲፈመና ታስሲ ለእግዚአብሔር እሰግድ ዘንድ ከእኔ ጋር ተመለስ አለው ይላል። ዴቢ waaqayyoodhaaf ሰገደ jedheeni. ሳሙኤልም ሳኦልን የእግዚአብሔርን ቃል ንቀሃልና jedheen ammallee deebisee jecha waaqayyo tuffattee jirta. Kanaaf ati deebi uummata Israa'el irratti mootii akka hin taaneef waaqayyo tuffatee jira. Hin deebi'u jedheeni. እግዚአብሔር ምክንያቱም ይታገሰናል hanga dhiifama nu gochuu qabu dhiifama nu taasisa hanga obsanuuf qabu qofadha kan obsanuuf qabu waaqayyoon jechuudha. Saamu'eelin kadhate በጣም የሚገርም እኮ irra deddeebi'etti dubbate ምንም ሊሰማው አልቻለም። ከዛ እንዴው jedheen ka Saamu'eel dhiifama naa goosi yookiin immoo cubbuu koo dhiifama naa taasisi jennaan na wajjin deebii jennaan hin deebi'u jedheeni ni deebi'e. ሳሙኤልም ሂድ ዘወር ባለ ጊዜ ሄደ ሊሄድ ዘወር ባለ ጊዜ ሳኦል የልብሱን ጫፍ ያዘ። deemuudhaaf yeroo deemu garagarraan yeroo garagaruudhaaf deemu carqii wayaasaa ጎተተ የሳሙኤልን ጨርቅ ማለት ነው ማ ሳኦል። ከዛ ምን ሆነ ልብሱ ተቀደደ ኢንተርሰይ ከነኒ ቀበሱን ጀቹ ኢንተርሰይ ሳሙኤልም እግዚአብሔር የእስራኤል መንግስት ዛሬ ካንተ ቀደዳት ሲል ካንተም ለሚሻ ለጎረቤት አሳልፎ ሰጣት። ኦላ ከቲፍ ደበርሴ ከነ ሞቱማ ከሐራ ዋቀዮን ተርሳሴ አካ ወያኮ ተርሳሴ ወያሳ ተርሳሴ ወያ ሳሙኤል ጀቹ ሞቱማን ዋቀዮን ሐራ ሞቱማ ከተርሳሴ ይደ አሳልፎ ሰጣት። ኦላ ከቲፍለ ዋቀዮን ከነቤ የእስራኤል ኃይል እንደ ሰው የሚጸጸት አይደለምና አያ ኃያል waaqayyoon olaanaa waaqni Israa'el akka namaa kan gaabbu miti hisso busi hinkijibusi kanaaf hin gaabbu jedhee
Kanaaf ani baddalee jira jedhe Saa'ol deebi'eetu jechuudha. Kanaaf amma uummata fuulduraa fi jaarsota fuulduratti maaloo waaqayyoodhaaf akka sagadu deebii jedheeni jedha. Achi Saamu'eelis rarra'ee to'ee wajjin deebi'ee Saa'olim ለእግዚአብሔር ሰገደ jedha. Ergasii rarra'eef jechuudha Saamu'eel. Deebi'ee waaqayyoon fuulduratti Saamu'eelim Amaaleqin ንጉሥ ግን አምጡልኝ አለ። Saamu'eel mootii Amaaleq san kan boojiidhaan dhufe san naa fidaa jedheeni jedha. Saamu'eeltu jedha beekaa. ከዛ አጋገም እየተንቀጠቀጠ ወደ እርሱ መጣ ይላል። ወደ ሳሙኤል መጣ። አጋገም በሆኖ ሞት እንደዚህ መራራ ነውን አለ። አከነቲ አዶፍቱዳ ዱት እየሄደ ሳሙኤልም ሰይፍ ሴቶችን ልጆችን አልባ አደረጋቸው። አያቸው ጭቦ ሞቲ ሰኒ ሳሙኤልም ሰይፍ ሴቶችን ልጆች አልባ አደረጋቸው። ጀዴን ሞቲ ከናን ጀቹ ደሞ ሞቲ ቀሜ ከና በሴቶች መካከል ልጅ አልባ ትሆናለች አለ። ሳሙኤል አጋግን በእግዚአብሔር ፊት በጌልጌላ ቆራረጠው ይላል። ሳሙኤልም ወደ አርማቴ ሄደ። ሳኦልም ወደ ቤቱ ወደ ጊብዓ መጣ። ሳሙኤልም እስከሞተበት ቀን ድረስ ሳኦልን ለማየት ዳግመኛ አልሄደም። ሳሙኤልም ለሳኦል አለቀሰ። እግዚአብሔርም በእስራኤል ላይ ሳኦልን ስላነገሰ ተጸጸተ ይዳ ወርማገነት waaqayyoon mootii Saa'ol irratti Israa'el irratti Saa'olin mootii waan taasiseef gaabbee jedha. Garuu kun namummaadhaaf akka ifa ta'uuf malee waaqayyoon hin gaabbuudha amala isaatiin. Babaahariu እግዚአብሔር አይጸጸትም. Garuu Saamu'eel mootii Amaaleq Agaag jedhamee ta'e waamamu kana kan booji'ame kana waaqayyoon ajajeera waan ta'eef ajaja waaqayyoo saniitiin akkaataa saniitiin waaqayyoon mummuree boqonnaa 15 kanumaaf jirraa dhugumatti baay'ee deemne ስለነበረን ቆይታ እግዚአብሔር አምላካችን ዘወትር የተከበረና የተመሰገነ ይሁን። ስለ ቃሉ እግዚአብሔር አምላካችን ዘወትር የተከበረና የተመሰገነ ይሁን። waaqayyoon dhugumatti iddoo adda addaatii bakkee jirru walitti nu fidee haala kanaatiin iddoo tokkotti walitti nu qabee jecha isaa baay'ee mi'aa ta'e kana akka baran kan nu taasise yeroo hundaayyuu kan galatoomee fi kan kabajame haa ta'u. Isinis xaarirra ooltanii dadhabbiirra ooltanii xaaraa oollee jirraa dadhabnee jirra jettanii to'i osoo hin ilaalin akkaataa kanaatiin hanga dhumaatitti dhugumatti jecha waaqayyoo si'aa'inaan baay'ee si'aa'inaan hirmaannaadhaan barachaa akkuma turtan kana waaqayyoon mootummaa waaqayyoo hawwitan san akka dhaaltan sin haa taasisu, akka dhaaluun haa taasisu. Eebbifamaa ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወበወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን።